Yeroo baay'ee yoon yoon kana guute lammiileen akka naannoo kana jiraatan akka buqqaan waan haaraa miti jechuudha. Waan yeroo yerootiin mudatudha. Kana qolachuuf abbaan taayitaa dhangalaa lagaa Awaash hundaa'ee yeroo baay'ee hojjechaa turuun isaanii yaadatama jechuudha. Bara kanas egaa gaafa guyyaa 5 ji'a 12 bara 2015 lagni Awaash guutee kaanaalii yookaan immoo bo'oon lagicha irratti hojjetamee ture jibee lagni Awaash dambalee lammiilee hedduudhaas aanaa godina Shawaalixa aanaa jireetti kan inni buqqise jechuudha. Yeroo kana lammiileen hedduu manni isaanii tasa jalaa nyaatamee qabeenyi isaan qaban jalaati faayidaan ala ta'ee yookaan barbaadaa'ee kan inni jiru jechuudha. As aanaa jiree keessa kan yaa lagaa Awaash kanaan miidhaman jechuudha. Gandoota 6 kan bishaan kun tuqu jechuudha. Kana keessa amma kan nuti argamnu aanaa jiree keessa ganda dhiibuu jedhamuttidha. Ganda dhiibuu jedhamutti lafa hektaara 1753 gandichi qabu keessaati lafti yookaan immoo oomishni lafa hektaara 605 irra jiru guutummaan guututti bishaaniin dhuunfatameeti kan inni jiru jechuudha. Kun akkuma jirutti ta'ee hojiin lammiilee baraaruu lubbuun lammiilee kan dabarreef qabeenya kan barbadoofneef baraaruuf hojjetamu guyyaa gaafa 5 irraa jalqabee hojjetamaa kan inni jiru jechuudha. Sadarkaa humna aanaatiin haga ammaatti lammiileen abbootii warraa 656 sababa kanaatiin buqqaanii deeggarsa tattamaa barbaadaatti kan isaan jiran jechuudha. Kun immoo walumaa galatti lammiilee 3815 ta'u jedhameeti kan inni daataa yookaan immoo odeeffannoof harkaa qabu jechuudha. Buusaan Gonofaa aanicha akka itti gaafatamaan Buusaa Gonofaa godina Shawaalixaatti kan damee jiree obbo Girmaa Barraa nutti himanitti lammiilee kana baraaruuf hojiin amma danda'ametti aga humni aanaa eeyyamutti aga ta'e hojjetamaati kan inni jiru jechuudha. Isa dura garuu lammiilee kana baraaruuf qorannoon yeroo yerootti taasifamaa gabaasnis Buusaa Gonofaa fi akkasumas Sodaa Abbalaa Federaalaa fi gabaasni dhiyaataadha kan isaan jedhame. Gabaasa yoo xiqqaate 7:7 dhiyeessaati kan turreedha kan jedhani. Guyyaa gaafa 5 lafti kun lagni kun dambalee yeroo lammiilee irra dhiibbaa geessisus erga balaan kun mudateeti gaafa guyyaa 6 gabaasa Buusaa Gonofaa Oromiyaa fi Sodaa Balaa Federaalaaf gabaasneeti kan inni jiru kan jirudha kan isaan jedhani. Haga ammaatti garuu deeggarsi namoota kanaaf dhiyaate haga ammaatti daakuu kuntaala 200 guyyaa kaleessaa dhiyaateeti kan inni jiru jechuudha. Haga ammaallee lammiileen bishaaniin marfamanii naannoo bishaan sana keessaati gara daandiitti hin baane hedduun jiraachuudha kan isaan nuukaasan jechuudha. Kana keessa namoonni manguddoonni jiru, daa'imman jiru, hoosiftoonni, haadholiin jiru. Kun rakkoo cimaadha. Erga gabaafnee booda lammii lubbuu lammiilee kanaa baraaruufis kan nuu dhiyaate yaballi yookaan immoo bidiruun dhiyaates saffisaa waan hin taaneef kan aada bidiruu aadaati kan Buusaan Gonofaa Oromiyaa dhiyeessee jiru. Kun ammoo lammiilee akka barbaadanitti yeroo barbaadame keessatti yeroo saffisaatiin lubbuu lammiilee kanaa gara otoo balaan irra hin ga'iin gara lafa bishaan hin qabnetti baasuun hojjetamaa jiraatus harkifataa ta'uudha kan nutis arginee asitti hubanne jechuudha. Ammallee dubartoonni daa'ima dugdatti baatanii akkasumas daa'ima baarmeela yookaan immoo roottoo bishaanii keessa gashaniiti kan isaan gara daandiitti fidaa jiranii. Kun yoo dafee ammas hatattamaatiin xiyyeeffannoon kenname lammiilee kanaaf falli waaraa kenname haa ittiin bishaan keessaati gara lafa qullaatti ba'uu danda'an yoo hojjetamuufi baate lubbuun lammiilees rakkoo keessa jiraachuu hubatee mootummaan xiyyeeffannoo kennee hojjechuu qaba. Kun deeggarsa sadarkaa aanaa fi sadarkaa godinaatiin jiruutiin furamuu kan hin dandeenye waan ta'eef mootummaan federaalaa fi mootummaan naannoollee xiyyeeffannoo kennanii hojjechuu qabudha kan jedhame. Haga ammaatti ganamarraa kaasnee haga naannoo kana ture sa'aatii 3 kaasnee haga ammaatti naannoo kanatu jirra. Haga ammaallee warreen humna qaban bishaan keessa deemaniiti kan isaanii garana dhufaa jiran jechuudha. Bishaan immoo humna waan qabuuf namni akka barbaadetti saffisee deemuu hin rakkata waan ta'eef gara dacheetti as ba'uun baay'ee rakkisaa ta'eera. Bishaan kunis yoo kanarratti immoo yoo roobee ammeentaan bishaan kanaa dabalee ammas lammiin hin fayyin jiran rakkoo keessa galuu danda'u waan ta'eef xiyyeeffannoon kennamuu qabaadha kan jedhame jechuudha akka waliigalaatti.